Akkam jirtu jaallatamoo daawwattoota keenya nagaa keenya kabaja as studio F5 irraa simbiraan geenya guyyaa har'aa kana immoo Axereeraa miidiyaa keenyaan walitti deebineeti kan jirru Axereeraa miidiyaa keenya guyyaa har'aa kana simbiraan geenyu boruma shifa booma qasoon immoo Daani'el Tasfaayitii Oliyaad Badhaasaa ogummaa teeknikaatiin waliin jira. Asumaan egaa F5 waggaa lammaffaasaa kabajachaa jira. Daawwattoota keenya biyya alaatiif biyya keessa jirtan hundumaan bagaa hundeeffama F5 waggaa lammaffaa geessan isiniin jenna bormashi. Ya, Baga waliin geenya. baga waliin geenya. Booma. Hayyegaa mee ajandaa keenya maal qabattee jirta kan guyyaa har'aati? Ajandaa torbaan kana miidiyaaleen irratti haasaa turan keessaa inni tokko gama Itoophiyaatiin bu'aa qormaataa kutaa 12ffaa barattooti kutaa 12 baratan waggaa lama olii kan isaan adda qormaataan qoramin turan sababoota adda addaatiin amma bu'aan qormaata isaanii gadhiifamee jira. Ijoolleen jajjabduun ijoolleen Oromoo qabxii olaanaa fiddee jirti. Miidiyaaleenis gabaasaa jiru. Inni ajandaa jalqabaa yoo ta'u gama kaaniin dhaabbileen Oromoo tokko tokko uummata hongeen miidhame fi birmataa jiranii isaan irra kan dubbannu ta'a. Gama kaaniin immoo waan hafe isinitti gufuu dandeenya. Hayya booma. Tole akkuma amma buruuraa kaasee kanneen biyya keessa kanarraa yoo dubbanne gama baargamaatti illee darbine waa'ee paarlamaa illee kanarraa kaasuun torbee kana keessa paarlamaa Itoophiyaa gaggeesseeti kan jiru. Isas dubbannee gama baargamaatti ceenee dhimma guddaa idil addunyaa ta'uudhaan yeroo ammaa kana addunyaa kan sochoosaa jiru. Waa'ee Raashiyaan Yuukireen weeraruu wajjin wal qabatee gabaasaa illee jiru. Miidiyaaleen maal jedhaa jiranii angootiin biyyattii yoo maal jedhaa jiranii kan jedhu bal'inaan kan daawwattoota keenya biraan geenye jechuudha. Hayyegaa daawwattoota keenya ajandaalee kanarratti kan dubbannu ta'a haga xumuraatti waliin turaa isiniin jenna. Ajandaa keenya jalqabaatti gaafa ceenugaa Oromiyaan torban kana akkamiin turte isa jedhuutii fi akkuma beekamu hongeen akkasumas rakkoo nageenyaa lixa Oromiyaa akkasumas immoo gara baha Oromiyaa kibba Oromiyaa jiruutiin Oromiyaan jechuudha yeroo adda addaatti weerarri humnoota finxaaleeyyii akkasumas immoo qaamolee hidhattootaan yeroo isheen itti lubbuun namaa gaaga'amoo fi namni jireenyaa fi wabii dhabee jirudha yeroon ammaa kun jechuudha. Sanarraati gaafa dubbannu wantooti lamaan kun hongee fi rakkoon nageenya Oromiyaa keessatti yeroo tibba kana keessumaa immoo waggoota darbanii fi waggoota kana keessa rakkoo hamaaf wal xaxaa ta'eeti kan inni jiru. Muddamni siyaasaa biyya kana keessa jirus haala biyyattii kana keessa jiru ittumaayyuu hammeessee namooti baay'eenis rakkoolee adda addaatiif saaxilamaniiti kan isaan jiranii. Keessaayyuu gama hongeetiin wal qabatee naannoon godinni Booranaa akkasumas Oromiyaa keessa godinaalee 8 rakkoo hongeetiin wal qabatanii gaaga'ama keessa kan jiranii. Isaan kun deeggarsa namoomaa kan barbaadanidha. Qaama alaarraati yookaas immoo qaamolee idil addunyaa deeggarsa adda addaa kennan irraa yeroo baay'ee jechuudha deeggarsi Oromiyaa keessa qaqqabu muraasa rakkoo nageenyaan wal qabatee jechuudha. Dhaabbileen Oromoo biyya kana keessa jiran immoo Oromiyaa keessaa fi Oromoo keessaa kan ba'an immoo dhimma kana jechuudha aantummaadhaan itti dhiyaatanii uummata kana gargaaruu irrattidha kan isaan argaman. Keessaayyuu baankileen Oromoodha warra akka baankii Oromiyaa, baankii hojii gamtaa Oromiyaa, baankii Siinqii, waldaan misooma Oromiyaa deeggarsa adda addaa tibba kana keessa gara sanatti dhiyeessaadha jechuudha kan isaan jiran. Amma rakkoo hongee kana furiisaaf dhaabbileen hedduun socho'aa jiranii isaan keessa warra dhimma maqaa dhootte kana warri kun itti dhiyeenyaan uummata kana hordofaa jiru. Keessaayyuu waldaan misooma Oromiyaa ka barattoota qaxalee dhaqqabsiisaa jiru warra hongee miidhamaniif beeksee haga miiliyoona 8 ta'uun meeshaalee adda addaa bitee raabsaa akka ture beeksee jira. Gama kaaniin immoo waldaan wal gargaarsaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatiin durfamullee gargaarsa godhaa ture irra dabalataan naannoo sanitti itti fufinsaan rakkoo kana hundeerra furiisaaf boolla bisaanii qotiisaaf karoorsee akka jiruu fi meeshaa boolla bisaanii ittiin qotu guddaa tokkollee gara biyya alaa deemanii bitanii akka jiran odeeffannoo nu dhaqqabee jira. Kun waan dansaa uummati gama hongeetiin miidhamee jiru kun birmannaan isaa cimee itti fufee jira. Haa ta'uti garuu gara lixaatii fi kibba Oromiyaatti rakkoo nagaatiin wal qabatee rakkina jiru san wanni furuu danda'uu fi akkanumallee deeggarsi uummataa akka kana wal fakkaatu fakkeenyaaf namni mana isaarraa gubateessaa jira finxaaleeyyiin warra Amaaraa
gara lixa Oromiyaatiin seenanii naannoo Oromiyaa rukutaati jiranii jiraattonni mataa jiru aangawoonni naannoo isaanii mirkaneessaati kan isaan jiranii miidiyaaleen illee gabaasaati kan inni jiru gama kaaniin immoo kibba Oromiyaatti uummati rakkoo hongeetiin cinatti duula waraanaa guddaa bananii ka'anii uummanni namni tokko manatti nafin uummanni gara raaqaatti deemee warra hidhatee raaqa jiru barbaadaa jedhanii hidhatanii kun fedhii isaaniitiin jedhanii aangawoota mootummaan itti hiriiranii uummanni ammallee rakkoo caalmaatiif akka inni saaxilamu godhamaati kan jiru kun waan akka malee nama gaddisiisu. Rakkoo Oromiyaa keessaa dubbatanii irraa fixuun hin danda'amu nama rakkisa waan Oromiyaa keessaa jennee illee fixuu hin dandeenyu miidiyaan illee gabaasanii fixuu hin danda'ani uummata kana waaqummaa isaan gargaaru jechuu malee kun immoo mootummaan isaan bulchaa jiru birmatee fi rakkoo uummata kana hundeerraa fure uummata kanaaf tasgabbii yoo kenne wanni inni argatu sun yoo tarii galii argata yoo ta'e galiin sun adoo isarraa hafee gaarii natti fakkaata. Kanarratti amma rakkoon keessumaayyuu gama hongeetiin wal qabatee rakkoo kana amma hundeerraa furuudhaa fi qaamoleen birmannaa taasisan hangammaatti jechuudha jiranii mootummaan silaa dhimma kana hundeerraa furuuf kana durayyuu jechuudha keessumaa horsiifatee bultoota naannoo Booranaa jiran naannoo Gujii keessa jiran kanaafi jalqabumayyuu jechuudha itti fufiinsa jireenya isaaniif waan wabii ta'uu danda'u rakkoon kun amma haala jijjiirama qilleensaatiin yeroo adda addaatti mudachuu danda'a. Sanaan wal qabatee waan kana hiikuudhaa fi mootummaan silaatee xiyyeeffannoo isaan duraa waan hundeerraa rakkoo sana furuu qabu irratti ture hangammaatti garuu gaa deeggarsa adda addaa geessuurraa irra darbee wanto rakkoo kana hundeerraa furuudhaa fi ammammaatti sochiin taasifame baay'ee xiqqaadha. Warra akka raayyaa ustaas raayyaa abbaa macaafaa kun immoo rakkoo kana furuudhaaf wanti isaan sochii isaan eegalanii jiran silaa kan mootummaarraa eegamu ture jechuudha. Uummati kaastee keessumaayyuu ammallee akkuma gaanfa Afrikaatti fudhannee uummanni miiliyoona 13 ta'uudha rakkoo kanaaf kan saaxilame gaanfa Afrikaatti biyyoota akka Keeniyaa dabalatee Somaaliyaa dabalatee gama Oromiyaa keessas dabalatee Itoophiyaa dabalatee jechuudha. Walumaa galatti ammallee jechuudha roobni dhabamuun isaa hamma ji'a lamaatti turuu akka danda'ullee warri sodaa balaadhaa dubbateeti kan isaan jiranii kana jechuun ammas istil uummanni kun deeggarsa kan inni barbaadudha. Hongeen kun hamma ji'a lamaatti fuula duratti itti fufa jechuun ammallee hamma roobni sun dhufuuf uummanni kun dararamuu danda'a. Roobni illee yoo dhufe gaafuma roobni roobesan waan san facaafatanii argatan jechuudha miti. Achi booda ganaa facaafatanii argachuudhaaf kan isaan imalanii hamma saatii roobni sun roobeellee achi booda illee uummanni kun survival ta'utti deeggarsi kan isaan barbaachisu jechuudha. Gama biraatiin akkuma beekamu hawaasa naannoo kanaa baay'inaan irra jireenya isaanii yoo fudhatte durallee jireenya isaanii ittiin jiraataa turan maybe gama safety net walitti kan dhiyaatu ture deeggarsoonni dhaabbilee garaagaraatiin taasisan ammallee cimee kan itti fufuutii qabudha. Walumaa galatti akkuma isin irraa kaastan rakkoo Oromiyaa keessa jiru kan irratti dubbachuun baay'eetu ulfaata. Godinaalee Oromiyaa baay'een isaanii rakkoo kanaaf saaxilamanitti kan isaan jiran rakkoo continuously rakkoo akkanaa kun ni jira. Gama lixa Oromiyaatti illee fudhate akkuma boruun jalqabaraatti tuqee rakkoon gama finxaaleeyyii naannoo san jiran finxaaleeyyii Amaaraatti naannoo san keessatti mana isaanii irraa buqqaan qabeenya isaanii yeroo gubatu akkasumas uummanni achi baqatee naannoo biraatti yeroo deemullee daawwanneeti kan nuti jiru. Kun rakkoo Oromiyaadhaa bal'inaan xiyyeeffannoo guddaa kan inni barbaaduu fi biyya kana keessatti uummanni Oromoodhaa hamma waggaa waggaadhaan yeroo yeroodhaan rakkinni isaa kana keessaas darbaati as ka'e inni ka'ee ga'e ammas kana boodallee rakkinni akkanaa kun isa mudataati kan inni jiru kun teessanii akka furamuu fi hayyootiin Oromoodhaa beektoonni Oromoodhaa dhimma kana xiyyeeffannootti kennuutti qabanii hawaasni Oromoodhaa waggaa waggaadhaan dararamaati kan inni jiru jechuudha. Egaa kanarratti gaafa laallu amma finxaaleeyyiin Amaaraa kun naannoo Oromiyaa keessatti ofiima isaaniitiin rakkoo uumanii yeroo isaaniitti immoo uummata Oromoo komachuudhaan gama bu'aatti yeroo isaaniitti faayidaatti yeroo isaaniitti geeddaratan hin jiraatamma keessumaa qorannoon tokko tokko yookaas xiinxaltooti siyaasaa tokko tokko kan isaan kaasanii Oromiyaa keessatti rakkoo erga kaasanii booddee achirraatii Oromoon nu buqqisee Oromoon qe'ee keenya irraa sana kana nu godhe jechuudhaan gara isaaniitti muuf godhan yookaas gara isaaniitti godaanan gara Amaaraatti utuu hin taane gara naannoo Finfinnee dhufanii qubatanii achii booddee immoo as keessatti jechuudha humna isaanii jabeeffachuu sana booddee siyaasa gara siyaasaatti geeddaratanii immoo humna naannoo kanaaf Finfinnee fi naannoo ishee irratti qaban jabeeffachuudha kan isaan barbaadanii. Egaa waan sana bal'aadha kaasnee fixuu hin dandeenyu garuu keessumaa egaa Oromiyaan amma rakkoo baay'ee keessumsiisaadha kan isheen turte waggaa kana keessa rakkoowwan hongee wal qabate nageenyaan wal qabate manneen barnootaa barbadaa'uun wal qabate barattoonni xiinsammuun isaanii hubamuun wal qabate keessumaa dhalooti egerboor Oromiyaadhaaf abdii ta'uu danda'u jedhamanii yaadamanii tasgabbiidhaan qilleensa nagaa qabu keessa ta'anii barachuu yeroo hin dandeenye keessatti qabxiin ijoolleen Oromoo bara kana keessa immoo galmeessan abdachiisa akka ta'e dhagaa kan ibsamaa jiru. Keessaayyuu immoo sanaaf immoo sababii guddaa kan ta'e waldaan misooma Oromiyaa jiraachuunsaa ijoollee qaqqaxalee ta'an bultii addaa sana keessatti barachuun isaanii egerboor kan Oromiyaa fayyaduu danda'an jijjiiruu danda'anii hamma tokko jechuudha.
haftee ta'anii iddoo sana keessatti jechuudha warri hambaa ta'anii achitti barachaa jiran immoo qabxii gaarii galmeessaniiti jechuudha kan isaan jiran. Seenaa keessatti dhugaa dubbachuu fi wanni waan gaarii hojjetamee fi waan gaarii waan dansaa godhame yeroo saadamu mul'atu biyya kana keessatti viidiyoon wanni isiin guddaan hojjette ani akka kiyyatte jechuudha seenaa keessatti mana barumsaa bultii addaa Oromiyaa kana ijaaruudha. Mana barumsaa kana ijaaruu keessatti qoldaantoonni olaanoon mootummaa akka duraan turan warra akka obbo Abbadulla Gammadaa fa'aa waan guddaas keessatti gahee guddaa taphatanii jiran. Maallaqni sun akka inni walitti qabamee yaadatta yoo ta'e karaa SMS'tiin walitti qabamee irra jireessaan SMS BC 33 erginiiti ka mana barumsaa sun ka ijaarame uummata Oromootu birmatee ijaare. Fakkeenyaaf irra deddeebiidhaan ergaa turre konkolaataa fa'aa qopheessaniiti kan isaan akka namni hirmaatu godhaa turanii meeshaalee garaagaraa bitaniiti akka carraa ta'ee konkolaataan sun gara kibba Oromiyaatti ka galee gara godina Gujii Aanaa Sabbaa Boruu magaalaa Qanxichaatti kan inni galee konkolaataan sun. Ismaan ayyaana Dhawudaa Geemshoo Maaster Balaachoo Girmaa akka koomentaatariitti hojjechaa ture isaan. Wanni ijoolleen kutaalee Oromiyaa hunda keessa jiran ijoolleen ciccimoon filatamaniidha. Akkaataa itti isaan mana barumsaa ittiin galaniyyuu si gammachiisa. Ijoollee ciccimoo mana barumsa isaanii irraa tokkoffaa ba'aa dhufan dorgomsiisaniiti kan isaan fudhatan. Ijoollee san kutaalee Oromiyaa hundarraa Booranarraa, Gujiirraa, Wallaggarraa, Harargee Oromiyaa hundarraa walitti dhufaniiti kan baratan. Yuunitiin isaan achi keessa qaban akka malee namatti tola ijoolleen sun. Ijoollee jaalala qabdu, ijoollee Oromummaan keessatti bilchaateetu achi keessatti oomishamaa jira. Wanni kun waan salphatti ilaalamuuti waan guddaadha. Galata qabu gama kana waan hojjetan kanaaf ijoollee amma bu'aa qabxii isaanii irraa hubachuu dandeenya. Irra deddeebiidhaan waggoota sadan darban kana keessa qabxii olaanaa kan galmaa'aa jiran mana barumsa bultii addaa Oromiyaa keessatti. Kun waan nama gammachiisu itti gammannee jirra. Wanni akkanaa kun fakkeenyaaf cadha jedhaniituma ifii walitti guuratanii dabaruurra yookiin angoora teessumarra ifatanii turuurra waan akkana kanarratti yoo cimanii hojjetan dhaloota kana jijjiiruu keessatti gaheen isaanii akkam guddaa akka ta'e isaanuu bu'aa isaanii arganii jiran. Namoonni akka amma Abbadullaa Gammadaa kun fa'aa Abbadullaa Gammadaa nama galateeffamuu qabanidha. Dhimma kanaan wal qabate jechuudha. Ijoollee keenyallee warri qabxii fidan qabxii olaanaa fidan san baga gammadanii baga dubbichanii baga olaantummaan xumurtan jechuun ni barbaanna. Sanarratti amma wanti nuti itti daballee kaasuu barbaadnu xiinxala wayii tokko kennee ture gaazexeessaan tokko fuula miidiyaa hawaasaa irratti ijoollee baay'ees immoo achi keessaa qabxii guddaa kan fidan asitti fidee sagantaa qophii utubaa biyyaa irratti kan dubbise baay'een isaanii jiru. Ijoollee qabxii gurguddaa fidanii waggaa darbee immoo jechuudha keessumaa warri jalqabaa achi seenanii yeroo isaaniitti amma yuunivarsiitiidhaan baratanii eebbifamanii meediisiniidhaan waan garaagaraatiin eebbifamanii yeroo isaan ba'anii jiraate. Ijoollee baay'een isaanii biyya Saawud Arabiyaa akkasumas immoo biyyoota akka Kooriyaatti barachaadha kan isaan jiran carraa barumsaa argatanii jechuudha. Ijoolleen kun kanan dubbise baay'een isaanii as deebi'anii Oromiyaa tajaajiluudha kan isaan hawwii qaban jechuudha. Waldaan misooma Oromiyaas ijoollee kana erga barsiisee booddee dabarsee biyya ormaatiif kennuu caalaa haala isaaniittiin gara kanatti dhufanii biyya kana keessatti hojjechuu danda'an mijeessuun ammallee jechuudha follow up gochuu tura jiraata jechuudha. Ijoollee kana mucaan tokko keessumaa jechuudha Tsaggaa mucaan jedhamu yeroo tokko kanan dubbise waldaa dhaabbachuu barbaadu ofii isaaniiti jechuudha. Barattooti injineeringiin baratanii ba'anii ofii isaaniiti warri injineeringiidhaan ba'an konistiraakshanii irratti warri ba'anii akka ogummaa isaaniitti wal gurmeessanii jechuudha hojii hojjechuu. Oromiyaa keessatti biyya kana keessatti hojii hojjechuudha kan isaan barbaadan. Warri meediisiniidhaan eebbifamanii ba'anii gama fayyaatiin warri eebbifamanii ba'anii wal ijaaranii Oromiyaa keessatti jechuudha rakkoo fayyaa hawaasa kanaa hundeerraa furuu mana barumsaa adda ta'e ispeeshaal ta'e sanaa olitti jechuudha sadarkaa yuunivarsiitiitti biyya kana keessatti yuunivarsiitiin amma sadarkaa haayiskuuliitti boarding school jira miti bultii addaatu jira. Akka yuunivarsiitiittis immoo biyya kana keessatti ofiima isaaniiti jechuudha hundeessuudhaaf kaayyoon isaan qaban jechuudha ijoolleen kuni gama fayyaatiin hospitaala ispeeshaal ta'e Oromiyaa keessatti ijaaruudha kan isaan barbaadan. Isa kanarratti ammas ijoollee kana mul'ata isaan qaban kana cimsanii irratti hojjechuun gargaaramuutu irra jira. Akkuma sinirraati kaastanii keessumaayyuu manni barnootaa kun kana caalaa babal'achuu illee qaba. Sababbiin isaa maalidha? Amma yoo argite manni barumsaa kun maybe bakka muraasa qofa jiraachuu danda'a. Garuu ammoo iddoo torba qofa jiraachuu danda'a. Garuu guutuu Oromiyaa keessa yoo deeme hammam ijoolleen dandeettii qaban Oromiyaa guutuu keessa akka jiraatan ittiin ilaaluu dandeessa jechuudha. Kana babal'isuu fi babal'isanii guutumaa Oromiyaatti waliin gaanii xiyyeeffannootti kennanii gama barnootaati
barbaachisa. Baay'ee namni barate biyya tokko keessatti baay'ee tokko barbaachisaadha. Hawaasni keenya immoo uummata haga nagaba kana keessatti uummata Afrikaa jijjiiruu danda'u, uummata addunyaa jijjiiruu danda'u, saayintistoonni baay'een keessaa bahuu kan isaan danda'an yeroo baratanidha. Kanaaf xiyyeeffannoo itti kennamuu qaba. Akka ati kaaste kana immoo follow uppiin kana boodallee itti fufuu qaba. Fakkeenyaaf barattoonnis yuunivarsiitii seenanii yookiin biyya biraa deemanii san booda qabxii qofa kan ammasitti kana fedanii achi bahee yuunivarsiitii biyya sanii barate jedhanii qofa laaluu qofa sun ta'anii achi boodallee waan ijoolleen kun ta'anii biyya kanaaf buusan irrattillee dhaabbanni kun faana bu'ee wannaa isaa hordofuuti kan inni qabu. Kun waan jajjabeeffamuu qabu, waan hawaasni hundumaayyuu bakka hundumaayyuu ga'ee irratti hojjetamuu qabuu fi waan jajjabeeffamuu qabudha. Sa'aatii kennamu jira. Hayyee gara oolmaa paarlaamaa kibxata darbeetti ceenaa bakka bootii uummataa Itoophiyaadhaa paarlaamaa Itoophiyaa irratti argamuudhaan gaaffii muummee ministeeraa Abiyyi Ahmediif dhiyeessanii gama sanaatiinis deebiin kennamee jira. Mee waan achirraatii ka'ee waan muraasa irraa tuttuqne deddeebi'a. Hayyee paarlaamaan kun yerna sadaffaa fi walgahii ariifataa kana kaayame. Walgahiin kun walgahii ariifataa achirratti ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed dhiyaatanii miseensota mana marii bakka bu'oota uummataa gaaffii isaaniif dhiyaate deebisaati kasaan turanii gaaffileen ka'an keessaa wannoon ijoon jiru inni tokko waa'ee marii TPLF walii eegalameera jedhame akka irratti ibsa kennan gaafatamanii turanii ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed illee ibsa kana kennaniiti kasaan jiran dhimma kanaan wal qabate haga ammaatti TPLF walii mari'annee hin jirru garuu gara fuulduraatti mari'annu jechuu akka hin taane ibsaniiti kan isaan jiranii gama kaaniin immoo waa'ee koomishinii dhaabbateetiin wal qabatee gaaffiin ka'ee jira mana keessaa gaaffilee kanaan wal qabatee immoo ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed deebisaniiti kan isaan jiranii keessaayyuu koomishiniin kun akka walaba ta'etti kan isaan ibsanii haa ta'uuti garuu paartileen tokko tokko waldaan waliigala paartilee dhaabbanni waliigala paartilee Itoophiyaa koomishiniin dhaabbate kun walaba akka hin taane ibseeti kan inni jiru paartiin magaalaa Finfinneetti magaalaa Finfinneetii fi quuqama jedhee falmatu magaalaa Finfinnee bulchuu barbaadu Baaldiraas ka'amma faannoo Amaaraa ijaaraa jiru kun immoo koomishiniin dhaabbate guutumaan guututti tootaalii fudhatama hin qabu. Koomishinii dhaabbatee guyyuma dhaabbatetti kufeedha jedhanii jira. Paartiin kun ibsa baaseenii gabaasa kana immoo gabaasa addis istaandaardidha. Gama kaaniin immoo waa'ee hongee Oromiyaa keessaa fi akkanuma lammoo kutaa biyyattii adda addaa keessatti rakkoo nageenyaatti wal qabatee jiru irratti gaaffii ka'anii wal qabatee ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed gaaffilee deebisaniiti kan isaan jiranii keessaayyuu abaa'oo shanidha jedhanii kasaan maqaatti moggaasanii fi waraana bilisummaa Oromoo jedhanii garee ofii yaamtu kanaan immoo garee galma hin qabne yookiin kaayoo hin qabnee fi garee rakkisaa akka ta'edha ka Dr. Abiyyi Ahmed dubbatanii gareen kun garuu irra deddeebiidhaan kaayoo yookiin galma bakka waan irra gahuu barbaadu tokkoof qabsaa akka jiru ibsaa ture. Ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed immoo qabsoon isaa waliin godhaa jiran waraana naannoon Oromiyaas ta'ee mootummaan federaalaa garee kana waliin godhaa jiran ulfaataa akka ta'ee fi akka laayyootti ilaalamuu kan hin qabne ta'uun baramuu akka qabu jala sararanii paarlaamaa biyyattiitii fi ibsaniiti kan isaan jiranii kutaalee adda addaa keessatti liixaa adda addaatti wal waraana akka jiranidha haasaa ministeera muummee hubatuun kan danda'ame. Naannoo wal waraansi kun gaggeeffamaa jirutti garuu uummata akka malee miidhamaa jira. Qaamoleen tarkaanfiiwwan isaan fudhataa jiran hagam ulfaataa akka ta'e argaa keessa turre keessaayyuu Booranatti waan raawwatame dhugaa dubbachuudhaaf aanaa mi'ootti Booranatti waan raawwatame ijoollee lamaan gadi baasanii yeroo rasaasaan akkasitti tumanii rasaasa gara torbaatiin ajjeesan miseensota abaa'oo shaniiti jedhamanii Amaanu'eel ka Dambidollootti ulee uummata duratti ijjeefame yaadanna. Firrajaan guddaan irratti gaggeeffamee fakkeenyaaf namoonni biyya kana bor fayyaduu danda'an jiraachuu mirga jiraachuulee dhabanii yeroo isaan itti ijjeefaman garee waan kana qulqulleessu hin jiru haga ammaatti. Dhuguma gareen kun garee waraana abaa'oo shaniiti immoo warra waan kana waliin hidhata qabu immoo mootii jedhamee gareen addatti walaba ta'e wanni qulqulleessee hin jiru humnootiin mootummaa kallattiidhumaan gara aarii keessa guutamanii tarkaanfii fudhachuutti kan isaan deemaa jiran ajjechaa abbootii gadaa Oromoo Karrayyuu irratti raawwatamee yaadattu yennaa ta'e ajjechaan isaa fakkeenyaaf koomishiniin poolisii Oromiyaa akka ibsetti waraanni mootummaa naannoo sanitti socho'ee ture poolisiin Oromiyaa namni 11 ajjeefamuu hordofee ijoolleen miira keessa seenaniiti waan sana akka raawwatanitti kan isaan ibsa isaanii keessatti ibsanii turan barruusan bahee ture faana broadcasting baasee ka'ee haqee ariifatee barruusan Facebook isaarra akka jedheeti kan bahee ture barruun kuni wanni akkanaa kun miira keessa seenanii haga yoomitti haga abbaa gadaa ajjeesutti deemuu jechuun baay'ee ulfaataadha. Yoo danda'amee jedhe biyya kana tarkaa balleessuu lira miira keessa guuttantee deemte tanaatti meeshaa harka qabda taanaan meeshaa yeroo tokkotti Oromiyaa balleessuu dhaban malee balleessuu danda'u jechuudha. Miira isaanii qofaan deemu. Naamusni ogummaa naamusni waraanaa hin jiru taanaan miira qofaan guuttamanii deemu taanaan dhuguma meeshaa sekendii tokkotti Oromiyaa balleessuu danda'u yookiin Itoophiyaa addunyaa balleessuu danda'u yoo itti kennan jarri kun hin balleessu jechuudha.
miira qofaan hoogganamu taanaan. Kanaan ol qabatee uummata Oromoo miidhamaa jira. Ministeerri muummee Itoophiyaa waan kana irratti haasa'ee jira. Dhimmoota adda addaa kaka'an jiru isin irraa dubbatuu dandeenya. Asirratti abboomaan kan itti dabaluun irra jiraatu amma sila jalqaba irratti waa'ee rakkoo nageenya Oromiyaa keessa jiru kaasneerra. Rakkoon nageenya Oromiyaa keessa jiru humnoota hidhatanii Oromiyaa keessa jiraniin wal qabsiifameeti yeroo baay'ee kan inni qabu jechuudha. Isaanitti quba qabama. Rakkoon kun garuu Oromiyaa keessa rakkoo bubbulee ta'eetu kan inni jiru jechuudha. Ummati immoo wabii jireenya isaatii fi ammallee jechuudha nagaadhaan ba'ee hojjetachuu jireenya isaa geggeeffachuudhaa fi yaaddoo guddaa keessa jira. Amma rakkoo hongee beela Oromiyaa keessa jiru waan amma haasa'aa jirru caalaa wanti waggaa dhuftu Oromiyaa keessatti mudatu yaaddoo guddaa ta'aa akka jirudha. Namooti ogee dinagdee kan isaan jechaa jiran jechuudha. Warri ekonomistoonni Oromiyaa keessatti amma namni hojjetachuun yookaas qotachuun qotee bulaan amma hojii dhaabeeti kan inni jiru. Oromiyaa iddoo baay'ee keessatti jechuudha. Uummati kun amma waggaa kanaan hojjetatu taanaan bara dhuftu jechuudha beela'uudhaaf kan inni saaxilamu jechuudha. Kanaaf amma Oromiyaa keessatti rakkoon nageenyaan wal qabatee dargaggooti baay'een yeroo isaan itti ajjeefamaa jiran yeroo isaan itti lubbuu isaanii dhabaa jiranidha. Kan maqaan itti kennamaa jiru namooti hundumti isaa immoo abaa'oo shanee kan inni ta'edha. Yookaas immoo humna hidhatee akka inni ta'edha jechuudha. Kanaan ol qabatee immoo kan nuti beekuun nurra jiraatu ijoolleen kun amma dhugumaa abaa'oo shaneedha immoo ilmaan qotee bulaa barachaa jira yookaas immoo dirree barnootaa keessa jiranidha. Inni jedhu qorannoo cimaa kan barbaadudha jechuudha inni kun. Kanaan ol qabatee immoo namooti si jibbu tokko inni ilma balu. Yooma ta'aniyyuu namoota hidhatanii hin jirre fuula uummata dura baachee ajjeesuudhaaf akkoo aangoon ati qabdu hin jiru. Amma qabda malee aangoon ati qabaattu hin jiru. Amma naannoo Gujii keessatti ammoo mucaan yeroo darbee du'ee namoota achi bilbilanii kan isaan himanii mucaa kutaa 12 baratu akka inni ta'edha jechuudha. Namni ilma abaluu tokko jibbuu mucaansaa akkasiidha jedhee yoo hime qaamni nageenyaa utuun qoratiin mucaa kana waamee eenyummaa isaa baakgiraawundii isaa dudduubee isaa utuun qoratiin callisee maa ajjeesuu jechuun Oromiyaa keessatti amma keessumaa amma waan kana wajjin wal qabsiisanii akka fakkeenyaatti waan tokko kaasuun yeroo darbee George Floyd gaafa ajjeefamu namni lammii Ameerikaadha. Addunyaan maal akka taate nama tokkocha baasee nama tokkocha erajjatee ajjeesee addunyaan maal akka taate hubachuu hin danda'amu. Oromiyaa keessatti garuu abbaan gadaa yoo ajjeefame barattoonni ajjeefamne ammallee fakkeenyaaf haasawaa dheengadda muummichi ministeeraatu gama tokkoon taasisan yoo ilaalte abaa'oo shaniin kan isaan abaa'oo shanittiin jedhan mootummaan akka jedhe waamu sun hooggansa illee hin qabudha kan isaan jedhan. Akkasumas waan barreeffame hin qabu hooggansa hin qabu baay'ee qaama rakkisaa ta'edha jechuudhaan kan isaan ibsan. Kana akkasumaan jedhesteetumaan maqaa itti kennaa deemuun kunillee gaariin fakkaatu. Sababiin isaa waliin yooma isaan iyyuu qaama san iyyuu ta'anii biyya kana ijaaru hamma barbaachisa waliin mari'attee waliin dubbattee waan kana furuu ni dandeessa malee lafumaa kaatee akkasitti akka jechuun sun iyyuu jalqabumaraayyuu ana fudhatama ta'ee natti mul'atu. Sababiin isaa maalidha? Biyya kana keessatti akkuma jalqaba hundi keenya yoo beeknu hokkora baay'ee keessa dabarre sadarkaa kana argeenye jira. Waan xiqqoo irraa ka'e fakkeenyaaf yeroo TPLF waliin waraanni eegalamu wama xiqqoo irraa ka'ee osuma babal'atu kiraayisisii yookiin GDP biyya kanaa fuudheetiin daaraa keessa kan godhe waan xiqqoo isa irraa eegalameeti. Waraanni sun jechuudha. Still biyya kana keessatti rakkoo guddaa kan inni teessise waan xiqqoo irraa eegalee sadarkaa guddaan ga'ee biyya kana illee imeejii isii gara biraatti kan inni jijjiire hawaasa waliin jiraatu illee kan gargar balleesse waa hedduu kan uume waraanni biyya kana keessatti deemaa ture. Kana hunda hambisuudhaaf tokko adeemsi amma itti deemamaa jiru fakkeenyaaf adeemsi waa'ee komishinii jedhamu kunniin maybe waan kana furuu ni danda'a. Kanaan alatti garuu kan Oromiyaa keessatti deemaa jiru kun baay'ee tokko ulfaataadha. Fakkeenyaaf amma irratti dabaluudhaaf abboomaa dhibba kana irratti dabaluudhaaf gabaasa miidiyaaleen torbee kana gabaasaa turan miidiyaaleen hedduun biyya Itoophiyaa keessa jiran gabaasaa turan ilaalee ture. Fakkeenyaaf hoogganaan waraana bilisummaa Gambeellaa karaa nagaatiin harka kennatanii jiru gara yaamicha mootummaan godhee fi fudhatanii deebi'anii jiru kan jedhu gabaasaaleen yeroo ba'an laalee ture. Amma gabaasan keessatti maal laalee kan isaanii fakkeenyaaf kan Oromoo maqaa biraa itti moggatanii akka wal aaranii wal balleessan kan isaan deemaa jiran. Maquma rikogniishii walii kennuu hin dandeenye jarri. Wal tuffataa deemuu, wal diqqeessaa deemuu, kabaja waliin kennanii gareen lamaanuu garuu uummata kanaaf warri aangoo irra jirullee uummata kanaaf akka biyya kana ceesisuu akka barbaadanidha. Biyya kana badhaasuu akka barbaadanidha. Itoophiyaa duroomte Oromiyaa guddatte ilaaluudha kaayoon isaanii. Warri kunis immoo Oromiyaa walaboomte arguudha. Oromiyaa ijaaramte Oromiyaa namni keessatti hin duune arguudha. Yeroo dubbatan jechuudha jennaalee isaanii karaalee miidiyaalee adda addaatiin ba'anii yeroo dubbatan jechuudha. Dhumni kaayoon jara walittuma deebi'a dhumarraa jechuudha. Yoo akkuma godhan kana taate jechuudha.
haa ta'uti garuu amma sochii isaanii garuu aangoo qofa akka ta'e nutti agarsiisaa jira. Gareen lamaanuu jechuudha. Fedhiin isaanii aangoo qofa akka ta'e nutti agarsiisaa jira. Uummati immoo walakkaa tana dhumataa jira. Ati fakkeenyaaf uummata kana ceesisuu barbaadda yoo ta'e dhugaa dubbachuudhaaf Itoophiyaa ceesisuu barbaadda yoo ta'e Oromiyaa sirriitti ijaaruun sirraa eegama. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessa qaama hidhatee sitta dhukaasu raaqatti dhiichee TPLF qofa waliin mari'attee jijjiirama biyya kanaatiif fidduu ulfaataa ta'a. Nagaa biyya kanaatti fufsiisuu hin dandeettu. Yookiin immoo qaamolee bira fakkeenyaaf kan Gambeellaas ta'uu danda'u, kan Somaalees ta'uu danda'u, kan Tigraayis ta'uu danda'u, kan Amaaraas ta'uu danda'u. Qaamolee biraa walii galtee kan Oromiyaa keessaa maqaa itti moggaasitee shoror keessadha jetteenii biraa fakkeenyaaf TPLF waliin hin mari'anna jedhanii jiru. Hin mari'annuu mootii haga ammaa mari'annee hin jiru jechuun keenya mariin gara fuulduraattis barbaachisu jechuu mootii jechuun mari'ataa jirra. Aangawoon olaanoon gamtaa mootummoota maal jedhaa turan? Mootummaa federaalaatii fi garee humnoota TPLF jidduu mariin jiraadha. Waan gaariitu jiraadha kan isaan jedhaa turan. Gama kaaniin immoo hogganoonni gara TPLF jiranillee miidiyaalee irra dhiyaatanii yeroo dubbatan wanni gaariin jira amma mari'achuudhaaf wanni irratti waliin mari'achuu dandeenyu jijjiiru. Garuu kan irratti waan tokko irratti dubbachuu hin dandeenye jiru kan isaan jedhaa jiran. Kan Oromiyaa keessaa maqaa hamaa kanatti kennitee maquma isaaniiyyuu lagattee kaate Ministeerri muummee Abaawus Shanis jennee Abaawus jennee maquma rakkoo maqaan qabnudha amma kan isaan jedhaa turan jira. San qofa sun taane galmallee akka hin qabne. Garuu ammoo waraanni adda bilisummaa Oromoodha. Galma waraanoofiillee akka qabu yeroo garaagaraatti yeroo miidiyaa irratti ibsu akkasumas hooggansallee akka qabu ibsaa turan. Garuu muummeen ministeeraa hooggansallee hin qabu jechuudhaan yeroo isaan ibsan daawwanneetti kan nuti jiru jechuudha. Wantoonni kun akkuma kaaste wal faallasaatti kan deemu. Biyya kana ijaaruu keessatti wal dhabdee cimsaa deema malee biyya kana tokko godhee waan hin deemnee fi itti yaaduu fi xiyyeeffannoo itti kennuu barbaachisaa ta'uuti qaba. Asirraati lamma wanti nuti beekuu nurra jiraatu amma rakkoo biyya kanaa hundeerraan fuudhuutu nurra jiraata isa jedhu damma komishiniin marii biyyoolessaa hundeeffameeti kan inni jiru. Komishinii marii biyyoolessaa hundeeffamee kanas yoo ilaalle amma muummeen ministeeraa kan isaan jedhanii aangoo guutuu akka hin qabnedha. Aangoo guutuu kan qabu uummata Itoophiyaati. Kanaaf waggoota arfan dhufan kan ammoo komishiniin marii biyyoolessaa yaada fiduu danda'a, yaada furmaataa dhiyeessuu danda'a. Hojiin isaanii guddaan jechuudha. Isa kanallee kan diteeyilii qophiidhaan isa ta'u gara fuulduraatti bal'ifnee kan irratti haasofnu ta'uu danda'a. Aangoo qoddachuudhaaf mitiidha kan muummeen ministeeraa jedhanii jechuudha. Komishiniin marii biyyoolessaa hundeeffame kuni maal hojjeta, akkamitti hojjeta, biyya kana keessatti akkamitti rakkoo isaa furaa inni jedhamu gara fuulduraatti jechuudha. Komishiniin kun yeroo garaagaraatti ibsa kennuu danda'a. Sana ilaaluu dandeenya walii wajjin. Garuu ammas kan nuti beekuun irra jiraatu jechuudha. Muummeen ministeeraa kan isaan jedhanii paartileen siyaasaa marii biyyoolessaa kanarratti amantaa qabaachuutu irra jiraata. Carraa kanatti fayyadamuu qabuudha kan isaan jechaa jiran jechuudha. KFOs fudhannee yoo ilaalle adda bilisummaa Oromoos fudhannee yoo ilaalle akkasuma adda bilisa baasaas fudhannee yoo ilaalle kan magaalaa kana keessa sochootu baaldaraas illee jechuudha. Ofiiseetii komii irraa qabduudha jechuudha. Yoo akka hin quufnedha kan isaan jechaa jiran jechuudha. Paartileen siyaasaa kuni keessumaayyuu jechuudha. KFO'n fa'aa warri Oromiyaa keessa socho'an kuni kanarraati amantaa akka isaan hin qabne akka ittiin quufnedha. Dhaabbileen Oromoo siivilii ta'an illee addunyaa kan jiran illee 60 ol kan ta'an jechuudha. Irra amantaa hin qabnudha kan isaan dubbachaa jiran jechuudha. Komishinii kana keessatti namoota filaman illee yoo ilaalle immoo Oromoo bakka bu'u jedhamanii kan maqaa dhaame kan aantummaaf quuqama Oromummaa qaban rakkoo Oromoof Oromiyaa keessa jirutti dhiyeenyaan kan beekan kan namni maqaa isaaniis beeku dhuguma jiru hammamtu jira. Namooti kun hammam quuqamu dhimma kana irratti hammam faayidaa Oromoof Oromiyaa eegsisu jedhamus gaaffii uummata Oromoo gaafachaa jirudha jechuudha. Itti dabaluudhaan namoonni kunniin maybe biyya kanaaf yookiin Itoophiyaa kanaaf namoota seenaa hojjechuu danda'an yookiin namoota seenaa balleessuu danda'anis ta'aniitiin gara fuulduraatti bahuu danda'u. Sababbiin isaa maalidha? Biyyi kun karaa dheeraa keessa dabartee as geettee jirti. Sadarkaa kana irra gahamee jira yeroo ammaa kanatti. Kana booda kan dhufamu isteeppii biraati jechuudha. Akkuma kaas fakkeenyaaf Profeesar Masfiin Arafaati ibsoo kennanitti kan isaan turan. Qaamni biraa dhiibbaa kan godhu yoo ta'e fedhii kan kootiin aangoo gallakkisaadha yeroo isaan jedhanitti kan isaan turan. Maybe dhugamatti yoo amma akkuma kaase waa'ee Oromiyaa keessaa nama Oromummaa waa'ee Oromoo beekuu baachuu dhimmoota biraa ilaa ta'uu baatu. Whatever. Eessaallee dhufan garuu ammoo karaa adeemsa kana booda deeman keessatti wantoonni isaan godhan kan xiyyeeffannoo laallamuudha. Wayi al takkatti waan uummata kanaa beekuu dhabuu danda'u waan biyya kanaa beekuu danda'u sammuu isaanii neutral ta'anii yoo itti deemanii rakkoo kana arguu danda'u. Fakkeenyaaf rakkoo Oromiyaa keessa deemaa jiru biyya kana keessa teessee yoo argine taate ijaan qabu ijji kan kee bal'aa ta'uu danda'a. Sababbiin isaa maalidha? Rakkoo biyya kana keessa jiru keessa rakkoon guddaan kan laallamu qabu waan gola Oromiyaa garaagaraa keessa ta'aa jiru kan xiyyeeffannoodhaan yoo argine
arginu taate yoo paartilee biyya kana keessa maqaa guddaa qaban jedhan keessa paartilee Oromiyaa keessa socho'an beekamoodha. Paartilee gurguddoodha. Akkasumas gama Ogaaden illee dhufte gama Kaabaallee deemte paartileen baay'ee biyya kana keessa jiru wajjin walii galanii yoo waan kana furuu hin dandeenye biyya kana mallee feer gochuu kan hin danda'udha. Inni biraadha muummichi ministeera dhimmoota garaagaraa wajjin wal qabsiisanii kaasaniiti kan isaan jiran paarlaamaa irratti waa'ee hidhamtoota hiikuu wajjin wal qabatee illee sadarkaa kanarra geenyeeti kan nu jiru jechuudhaani dura namni akkamii hiikamaadha kan jedhamaa ture amma maaf hiiktan jechuu geenyeedha kun waan jajjabeeffamuu qabu akka ta'e illee kaasaniiti kan isaan jiranii nama hiikuun dhugama dubbanni nama hiikuun waan tokko gaarii akka ta'etti kan inni adeemuudha waan san itti fufiinsaan yoo namoota hafan kanneen biraallee kanneen uummanni hiikamu jedhaa jiru yoo uummata sanii illee hiikan walumaa galatti waan gaarii ta'uuti kan inni danda'u dhimmi biraa dhimma malaamaltummaa wajjin wal qabsiiseeti dhimma malaamaltummaa irratti illee ibsa bal'aadha kan isaan kennan keessumaayyuu biyyattii GDP'n sadarkaa kanarratti kufeerraa maal hattu jechuudhaan yeroo gaafii gaafataatti turan akkasumas qorannoon gaazexeessummaadha yookiin ammoo investigative journalism inni jennu sun ammoo biyya kana keessatti apply ta'uudhaaf akka deemaa jirullee yeroo isaan kallattiitti agarsiisanidha kan inni ture waa'ee hidhamtoota Saudi Arabiyaa jiran wajjin wal qabsiisee yaada garaagaraatti kan isaan kennanii walumaa galatti maybe lammiileen suniin kan achi jiran paaspoortii Itoophiyaa qabaachuu danda'u gara Itoophiyaa ta'uu dhabuu danda'u jechuudhaan yeroo isaan ibsanidha kun akkamitti akka isaan laalan maybe ulfaachuu ta'uu danda'a namoota baay'eedha sababiin isaa lammiileen achi keessa dararamaa jiran kan biyya kanaati kan Oromiyaati keessumaayyuu ijoollee Oromooti kan isaan baay'atanii kanaaf mootummaan Saudi Arabiyaadhaallee riifoormii irra akka jirutti kan isaan ibsanii riifoormii irras jiraate whatever garuu lammiileen kun nagaan gara biyyaatti akka deebaniif hawaasni Oromoodhaa gaafataa kan inni jiru. Abooma keessumaa waa'ee lammiilee Saudi Arabiyaa jiranii irratti yeroo baay'ee jechuudha muufayiin uummataa inni guddaadhi waa'ee lammiilee sanaa mootummaan Itoophiyaa jechuudha hidhaadhaa gad dhiisisuudhaa fi aangoo guutuu qabaa bifa dippiloomaasiitiin maal jedhameerra kan inni ture jechuudha kanaan dura waan muummeen ministeeraa Abiyyi Ahimad waltajjii paarlaamaa irratti kan isaan dubbatan garuu uummata sirriitti hin quubsine dubbii isaan dubbatan sun ijoolleen suni yakkamoo ta'uu danda'u namni muraasi nagaa ta'uu danda'a achi keessatti garuu immoo ijoollee sana amma danda'amaa ta'etti baasnee adda baasna kan isaan jechaa turan jechuudha amma kan isaan dubbatanii biyyoota garaagaraa keessatti amma lammiilee isaanii hamma kana utuu hin taane lammiilee tokkittiin illee mootummaa biyya biraa keessatti rakkoo kan biraatiif yoo isheen saaxilamte yookaas immoo mootummaa biyya tokkoo xiyyeeffannootti kennee lammi akkasii to'annoo irraa sana gooneerra kana gooneerra gaafa jedhamu chaayinaa fa'aa keessatti argaa turre Justin Trudeau kan yeroo darbee kaasaa turre jechuudha. Tokkitti lammiileen Kanaadaa tokko achitti waan chaayinaa irratti hojjechaa jirtuu fi dheekkamsa guddaa kaasee ture Justin Trudeau lammiilee Kanaadaa biratti jechuudha. Mootummaan biyya tokkoo atammaa ijoollee kee tokko yakkamaa ta'uu danda'a yookaan nama jal'aa ta'uu danda'a uumamaan mucaa kee ta'ee jechuudha. Akka fedhituu ta'e namni alaa tokko yookaas ollaa tokko mucaa kee sana irratti yoo inni xiyyeeffate hamma danda'amaa ta'etti irraa qolachuutu sirra jiraata jechuudha. Nageenyaaf wabii mucaa keetii ta'uu taatee dhaabachuu danda'utu sirra jiraata. Amma dhugaa dubbachuuf waa'ee gaaffilee amma miseensonni paarlaamaa kaasan san keessaa waa'een amma hidhamtoota baqattoota Itoophiyaa ka Saudi Arabiyaa keessatti rakkataa jiranii gaaffii gaafatame miseensota keessaa gaaffiin ka'ee jira gaaffii kaafameef deebiin ministeerri Dr. Abiyyi Ahimad kennan dhuguma aangoo hin qabanii mootummaan Itoophiyaa jechuudha rakkoo ijoollee kanaaf furuudhaaf dandeettiidhaaf aangoo hin qabanii ka jedhu nama gaafachiisa jechuudha amma ijoolleen kun akkuma kaafte ijoollee rakkatanii biyya kanarraa ba'anidha namni ijoollee biyya kanarraa ba'ee hin jiru rakkatanii biyya kanaa ba'anii eegi biyya kanaa ba'an immoo maqaa Itoophiyaatiin kan isaan dhaanamaa jiran rakkataa kan isaan jiran Itoophiyaa guddittii ijaaruuf deeman Itoophiyaa maqaa isii ol kaasu badhaasuuf deeman isaantu salphate. Fakkeenyaaf nama afaan Oromootiin yeroo isaan dhaanaman laalaa jirta uffata isinii sakatta'insa goona jedhanii ol seenanii bilbila isaanii guurratanii tumanii iyyisanii ijoollee san tuman akka malee nama gaddisiisa wanni isaan godhiisaa jiran lamuu poolisiin Oromiyaa yookiin immoo poolisiin Itoophiyaa isaa yoo tume wayyaa anaaf jechuudha poolisiin biyya biraa akkasitti ijoollee san gadi buusanii yennaa isaan dhaanan yennaa isaan rakkisan arguun akka malee nama salphisa gama waa'ee hattummaatiin wal qabatee garuu paarlaamaa keessatti ministeerri Dr. Abiyyi Ahimad kaasan jabeessaniiti kan kaasan hanni akka jirudha eenyu fakkaatani piroojektota gurguddoon biyya kana keessatti ijaaramaa jiran qorqoramuu akka qabanidha kan isaan kaasan kun godhame taanaan ajjechaan gama tokkoon hawaasa Oromoo irra gaggeeffamuyyuu hin salphata dheeti kan inni yaadu. Asirratti sii dabaluudhaaf keessumaa jechuudha paartileen badhaadhinaa Oromiyaa keessa miseensi paartii badhaadhinaa Oromiyaa keessa jiran kanarratti baay'ee walitti dheekkamaadha kan isaan. Hanarraa wal taka'aa jiru baay'ee amma dhugaadhaaf dubbachuudhaaf amma ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahimad jecha isaanii keessatti waa'ee malamaltummaa jedhanii salphisaniiti kan isaan irraa taasaa turan hattummaa jedhaniiti kan isaan irraa taasaa turan amma qondaaltonni olaanoon naannoo Oromiyaa hedduun isaanii jechuudha
wanni isaa wal godhaa jiran kallattiidhaan tamsaasa kallattii karaa feesbuukii isaaniitiin seenanii akka isaan itti wal saaxilaa jiran yoo ilaalte hattummaan hagam takka Oromiyaa keessatti waggoottan sadan kanatti akka jabaatee jiru mul'isa. Ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed hadheeffataniiti waan kana kan irratti jiran. Ajjeechumti kun fakkeenyaaf waa'ee ajjeecha abbootii gadaatiin wal qabatee miseensi paarlamaa Itoophiyaa Dr. Hangaasaa Ibrahim waan dubbataa jiran obbo Taayee Danda'aa waan dubbataa jiran laalaati kan jiru. Gareedhuma wal lolaa jiraniin saniyyuu shanee lama jedhaniiti kan isaan. Wanni kun waan akka laayyootti ilaalamu miti. Shanee lama jedhaniiti kan isaan jiran barruu isaanii keessatti. Irra deddeebiidhaan dubbatu obbo Taayee Danda'aa waan kana. Shanee lama keessaa tam akka taane adda baafannaadha gaafa ajjecha abbootii gadaa isaan ajjeesedha. Lama keessaa adda baafannaadha. Jechichi akka kutachaaf liqimsaa sana wattu jidduu jira. Gareen tokko isaanuma cinaa ta'ee kamaa fakkeenyaaf akka isaan jedhanitti yeroo hedduu deddeebi'anii miseensonni paarlamaa lamaan kun caffee Oromiyaadha kun immoo miseensa paarlamaa Itoophiyaati. Irra deddeebi'anii kan isaan dubbatan paartiin keenya kaawun paartii keenya ejjennoon keenya paartiin badhaadhina akka qabatee deemu Itoophiyaa fullaasisuudha Oromiyaa achi keessatti ijaaruudha. Itoophiyaa fullaasni Oromiyaa achi keessatti ijaarra kan isaan jedhan. Kun akka hin godhamneef immoo miseensotuma keenya ta'anii aangawoota olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa ta'anii kan irratti bobba'anii hojjetamaa jiran. Piroojektonni gurguddoon naannoo Oromiyaa keessatti ijaaramaati kan isaan jiran. Yeroo ammaa kanatti dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee mana barnootaa ifa boruu jedhamu tokko fa'aa kaasuu dandeenya. Piroojektonni gurguddoon ijaaramaa jiru, daandileen hin jiru, wanni adda addaa ijaaramaa jiran. Kanaan wal qabatee hattummaan akka malee jabaatee jira. Waa'ee simmintootii wal qabatee wanni ka'ee beekamaadha. Caatii wal qabatee wal nyaataa jiru. Aangawoonni mootummaa jechuudha. Daldala keessa seenanii yeroo tokko yaadattu yoo ta'e obbo Tamasgeen jedhamu paarlamaa Itoophiyaa keessatti ministeerri muummee duraanii obbo Mallas Zeenaawiitti yeroo dubbatan nuti mootummaa kan filanneef jedhe. Mootummaa kan filanneef yookiin isin kan geessineef akka isin daldaltaniif miti. Nigdiin itti saruulli naa dallam jedhe. Akka isin daldaltaniif akka biyya bulchitaniif poolisii akka nuu boccaniif. Imaammata alaa nuu boccanii imaammata biyya kana fuullasitu malee daldala aangawootuma mootummaatu maantu fidee daldala simmintootii fi caatiitiin wal qabachiisedha. Bulchaa Dammassaa Saasaanii qoosaadhaan paarlamaa keessatti kan isaan dubbatanii mootummaan gad deebi'ee shunkurtiidhaaf qimamee gurguraa jira. Amma immoo simmintoodhaaf caatii gurgurutti kan isaan turan jechuudha sa'aatii sanatti. Egaa waan Oromiyaa keessaa namni fuchuma argatuuti carraa argatuuti waan Oromiyaa kana keessa jiru qabeenyi hin dhumatti hin fakkaatu saammateeti ijoollee isaatiif kan inni ka'atu maatiin biraan agabuu bulaadha kan inni jiru waan nyaatullee dhabee jechuudha qorra keessatti waan uffatullee dhabee qeessaarraa buqqee kan inni jiru. Inni biraa waan amma muummichi ministeera kallattii qabsiisan keessaa waa'ee investigative journalism wal qabsiisanii qorannoo miidiyaaleen akka adeemsisu kan inni kaasanii wanti kun meebii ogummaa biyya kanaa keessatti yookiin immoo ogummaa gaazexeessummaa keessatti inni duraan ture developmental journalism isa jedhamudha waan ta'eef wanti kun hin baratamne meebii wanti kun qorannoo irra ga'ee gaafa hojiitti eegale miidiyaaleen biyya kanaallee dhiibbaa uumanii mana hundumaa keessa seenanii ni yaadannooti biyyoota Afrikaa baay'ee keessatti yeroo Keeniyaa akkanaa kana baasuudhaan gaazexeessonni ajjeefamaa turan Meeksikoo keessatti wantoonni baay'een ni ture jira inni kun illee kallattii biraatiin xiyyeeffannoo kan inni gaafatu jechuufumaa fi yeroon keenya deemeera gara Ukreeniif Raashaa dhimma addunyaan itti xiyyeeffattee jirtu ammaa kanarratti dhimma miidiyaalee addunyaaf illee waraana addunyaa sadaffaa ta'uu danda'a namni baay'een hin sodaata warri Ameerikaan fa'aa warra akka Chaayinaaf immoo dhimma kanarraa dhiyeessanii biyyoota lamaan walitti dhiisaniiti ta'anii gabaasa miidiyaa isaanii duwwaadhaan karaa TV ta'aniiti daawwachaa kan isaan jirani. Ukireenii fi Raashaan egaa wal dhabdee isaanii kan bubbulee ture walitti dhaadhechaadha kan isaan turani. Ameerikaan immoo Ukireeniin sibiran jirattee dhimma kanatti ooftee yeroo isheen itti ammoo waaqa kadhannaaf itti biraa deebiteedha. Dhimma kanarraati waa xiqqoo dubbanna boru. Haye already wanni dhimmi Ukireenii fi dhimmi Raashiyaa ajandaa ta'ee ture. Akka amma jedhamutti yaa miidiyaaleen akka gabaasaa jiranii fi dhaabbileen adda addaa lakki jedhanitti Ukireen akka isii miseensa naatoo taatuu fi michummaa biyyoota lixaa waliin qabdu akkasiin hin jabeeffanne sodaa guddaa qaba pirezidaantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin qaama kiyya jedheetu yeroo tokko yeroo adda addaatti irra kukkusataa ture jira yeroo irra kukkusataa ture jira lafa kana lafa isaanii kana federeeshinii Raashiyaa jala turte Ukireen kana dura seenaa keessatti eeguma addaan babbaanii amma Ukireen biyya taateef dandeettee dhaabbatteedha wanni kun ka uumame waliin fedhan faallaadha waliin warri jarri akka malee waliin faallaa gama kaaniin immoo bulchiinsi ammaan tanaangoo biyyattii harkaa qabu jechuudha ka Zeleniskiidhaan durfamu leellistoota warra naaziiti jedheeti kan inni qeeqaa ture pirezidaantiin Raashiyaa kun jechuudha.
walitti bu'iinsa isaaniitiif wanni akka sababaatti jechuun sababa guddaadha jedhamee wanni kaafamuu danda'u waa'ee sodaa qaba warri Raashiyaa kun sodaa qaba achi keessa meeshaaleen gurguddoon gara warra lixaa dhufanitti itti dalagamuu danda'anidha. Amma qorachuu barbaadu keessa isaanii amma seenaa keessatti yeroo tokko Israa'el lolamtee turte biyyoota Arabaa kanaa lolamtee turte adoo Israa'el ijaarramii isiitu sadarkaa kanarra geettee jirti jedhanii adoo namni hin beekin biyyoota torbamoo ta'an yeroo tokkotti weerara sirra raawwatan ofirraa itti addunyaa argisiistee jirti. Kanaaf sodaan jira. Biyyoonni tokko fakkeenyaaf cal jedhaniituma waraanni hin jiru. Egaa waraana addunyaa lammaffaa dhufu waraanni gurguddaan ka'ee hin jiru. Biyyoonni hanga walii beekuu dadhabanii jiran wal basaasaa jiru. Basaasa san keessatti immoo yeroo wal basaasanitti immoo humna walii beekuu barbaadan. Amma intarneetii uumama intarneetii irraa kaanee dubbachuu dandeenya. Uumama intarneetiitiif sababa akka ta'e wal diddaa yookiin immoo icciitii walii baruu icciitii walii maaltu jira Raashiyaa keessatti maaltu deemaa jira ka jedhurraa ka'anii yookiin immoo Ameerikaan maal godhaa jirtu ka jedhurraa ka'anii gaafa saatalaayitii deemanii gubbaarra godhatan intarneetii uumuudhaaf loltoonni Ameerikaatu uume jedhama intarneetii kana loltoonni Ameerikaa saatalaayitii Raashiyaan gubbaa gootee Ameerikaadhaan to'attu waan Ameerikaan gootu laaltu san baruudhaaf kaampaaniin sun kalaqamuu kan danda'e intarneetiin jechuudha. Wanni isa morkii isaan godhan tokko addunyaa fayyada tokko immoo deebii addunyaa kamiidhus jira. Jarri amma weerara kana raawwachuun duratti wanni inni dubbataa ture miseensa naatoo akka taatoo fi ergamtuu warra lixaa akkasiin taatuun barbaaduudha amma ka Putiin dubbataa turan. Waan isaan jedhan kana naatoos dabalatee warri lixaas harka fudhachuu hin dandeenye gamtaan Awurooppaa dabalatee jechuudha. Biyya of dandeetteedha biyya kana tuquu hin dandeettu jedhanii turan. Dhaadhataatti kan inni ture akkuma jedhee shaakala waraanaa torbaanota dura geggeessaa ture Belaaruus keessatti shaakala waraanaa geggeessaa turan san immoo akkuma itti qophaa'aa turan iyyuu hin beekamu waraanni already eegalame waraana eegalame keessatti immoo garaagarummaa waan guyyaan laakkamu miti baay'ee waan saatii laakkuu dandeenya saatii 24 saatii 48 50 jechuu dandeenya saatiidhaan laakkuu dandeenya saatii hagas gee'utti gadhaa Yuukireen akkasitti weeraramte jechuudha. Akka malee waan nama gaddisiisudha wanni godhamaa jiru waan ulfaataadha miidiyaaleenis gabaasa baasaa jiru mee adeemsa amma haga weeraraatiin as jiru kanarraa hagammaatti gamma loltoonni Raashiyaadhaa biyyattii keessumaa magaalaa guddatti to'annoo isaanii jala oolchanii akka isaan jiran kan isaan dubbachaa jiranii Puutiin immoo waraanaan jechuudha humnootii waraanaatiin aangoo mootummaa biyyattii qabadhaa yookaas immoo fudhadhaa jedhaniitti kan isaan ajaja dabarsanii jiranii egaa pirezidaantiin biyyattii immoo biyyattii keessa akka jirudha kan dubbatamaa jiru lammiileen biyyattii dur mari'uu qophaa'anii lafa jala fa'aa dhokachaa akka isaan jiranidha. Warri lammiileen Yuukireen biyyoota adda addaa keessa jiran immoo waraana kanarratti akka inni dhaabbatuuf jechuudha hiriira ba'anii mormaadha kan isaan jiran jechuudha sa'aatii ammaa kanatti. Akkuma amma isin jalqabarraa akkuma isin irraatti kaasaa turtan kana dhimma kana wajjin wal qabsiisee keessumaayyuu dubbiin kun hammaataati kan hin dhufe gaafa wuxataa irraa eegaletti. Gaafa wuxataa pirezidaantiin Raashiyaadha kutaalee bulchiinsaa lamaan sanii beekamtii kennuun adeemsa waan kana jalqabarratti piik godheeti kan inni kaase erga san booda gama waraanatti bobbaasutti kan inni imala jechuudha. Akkuma buruun irraa kaase wanti guddaan Raashiyaa sodaachisaa jiru fakkeenyaaf miidiyaan tokko maal jedha Ameerikaan ollaa ishee keessatti Kanaadaa fi Meeksikoo keessatti osoo Kanaadaa fi Meeksikoon waraana hamaa qabaatti yookiin immoo meeshaa nukulaar adda addaa of keessa qabaatte Ameerikaan cal'istee ilaalti kan jedhu gaafii gaafatanii akka jirutti kan miidiyaan tokko baase kun maal agarsiisa opereeshinii geggeeffamu kanaaf Yuukireen akka taargetii jalqabaatti kan isheen fudhatte. Inni biraa immoo haa ta'uyyuu malee Yuukireen haa weerarayyuu malee Yuukireen qofa weeraraa akka hin jirretti kan ilaalamaatu jiru. Fakkeenyaaf Puutiin tuttuqqii biyyoota biraallee akka qabu. Sodaan isaa amma darbee Yuukireen erga weeraree fixee booda biyyoota ollaallee akeekkachiisaa akka jiran miidiyaaleen tokko gabaasaa jiran. Fakkeenyaaf biyyoota akka Fiinlaand fa'aa biyyoota dhiyoo sanitti jiran biyyoota dhiyeenya daangaa kanatti jiran Niwuzilaand fa'aa afaan keessan qabadhaa callisaa ta'a jechuudhaan yeroo isaan sodaachisaa jiran. Kun maal agarsiisa? Neetoon ba'a Awurooppaa keessatti waraana dirqaman akka bobbaasu isa kakkaasaa jechuudha. Maybe Yuukireen gamtaa muummeen ministeera biyyattii Niwuziilaandi ambaasaadara Raashiyaadhaa biyya ishee keessa ariiteeti kan ishee jirtu. Kun maal agarsiisa? Biyya ba'a Awurooppaa keessatti ammallee golgaareffannaan kun hammaataa akka dhufaa jiru agarsiisa jechuudha. Maybe wanti kun hammaatuudhaan Yuukireen miseensa neetoo ta'u haa baattu iyyuu malee miseensa neetooti miti Yuukireen hanga ammaatti haa ta'u malee biyyootiin miseensa neetoo ta'an kanneen biraa itti gaafatamummaa isaan qaban gama biraatiin kan laallamudha. Waan nama ajaa'ibsiisu keessaa immoo biyyoonni baay'een yeroo qoqqobbii kaa'aa jiran kanatti Raashiyaa irratti garuu ammoo biyyoota Afrikaa keessaa hoogganaan tokko achi deemeeti kan inni jiru. Hoogganaan ittaanaan hoogganaa waraanaa kan yeroo ammaa Suudaanidha jechuudha. Jeneraal Mahammad Daagolo yookiin Hamlet yeroo ammaa kan Raashiyaa Moskoo kan isaan jiran.
maaliif deeman kan jedhu wajji wal qabee gabaasa Washington Post irratti arge tokko maal agarsiisa. Pirezidaantiin kun pirezidaantii ce'umsaa biyyattii keessatti yeroo kana taanaa ta'anitti kan isaan hoogganaa jiran nama Suudaaniin keessatti game changer jechuudhaanis nama maqaa qaban akka ta'e illee gabaafamaa jira. Haa ta'u malee namni kun maaliif achi dhaqanii Mohammed Hamid Dagol yeroo ammaa kanatti Moskoo maaliif deeman kan jedhu tokko waliigaltee dhimmoota qonnaa wajjin qaban babal'isuu akkasumas albuudaa fi dhimmoota biraa irratti waliin mari'achuuf akka ta'e illee gabaafamaa jira. Kun maal agarsiisa gama biraatiin kana irratti si dabaluudhaaf isa masiitti dabala jechuudha. Yeroo darbe Raashaanii naannoo Sudaan keessatti shaakala waraanaallee geggeessaa turte. Keessumaa yeroo dubbiin Itoophiyaa fi Gibxi akkasumas immoo Sudaan gidduu hammaachaa ture isheen immoo achitti hidhattee waan geggeessaa turte. Maal agarsiisaa jira amma biyyoonni baay'een Raashiyaa irratti fuula garagalfataa jiran. Raashiyaa irra yeroo ammaa kana hamma biyyoota Afrikaa baay'ee dabalatee jechuudha. Michuu ishee waggaa dheeraa kan taate South Africa illee dabalatee Afrikaa kibbaa illee dabalatee biyyootiin baay'een waraana ishee hatantamaan Ukraine keessa akka baastu gaafataa jiranii kan Suudaan kun immoo faallaa ta'e kan inni deemaa jiru. Kun maal agarsiisaa Suudaaniin maybe gama gabaa boba'aatiin illee Suudaaniin boba'aati qabdi. Raashiyaan biyyoonni Awurooppaa adda addaa kana booda Raashiyaa irraa yookiin immoo Raashiyaan illee irraa bituudhaaf rakkachuuti malti kanallee haala mijeeffachuudhaaf gabaallee uumachuuf akka ta'utti illee sodaan gama xiinxalli gama siin jiru agarsiisaati kan inni jiru. Inni biraa waa'ee kufaatii Ameerikaadhaati. Kufaatii Ameerikaadhaa yoo fudhanne Ameerikaan biyyoota baay'ee karaatti gatteetti kan biraa deemaa jirtu. Akkuma jalqaba amma isin irraa turtan osoo waraanni kun hin eegalin dura Yukireeniin jabaadhu biyya jabduu baha Awurooppaadhaa jechuudhaan jajjabeessaa turan. Erga waraanni kun eegalee booda amma pirezidaantiin biyyattiidhaa akka hin qabamne lubbuudhaan yookiin immoo magaalaa keessa akka bahaniif nu hojjanna kan jedhu gabaasni Washington Post akeekee jira. Kun maal agarsiisa hamma sadarkaa kanarra geettuuf Ameerikaan harka marattee taa'uu isheeti. Inni biraa fakkeenyota muraasa siyaa kaasuudhaaf fakkeenyaaf Afgaanistaan keessa akka ishee itti baate nama ajaa'iba. Afgaanistaan keessa lammiilee Afgaanistaan kanneen isaan abdatanii achi keessa turan hedduu isaanii gattee lakkistee deemtee jirti. Taalibaanii dhiistee jechuudha. Kun isa jalqabaati. Bara 2020 keessatti ammoo yeroo Armiiniyaa fi Azerbaajaan wal waraanaa turan keessatti illee gama Armiiniyaadhaa yeroo ishiin goortee deeggaraa turte yaadannee ture. Boodarra gallakkisteeti kan keessaa baate. Itti dabaluudhaan ammas Kurdish force kan ta'e yookiin Kurdish Siiriyaa keessatti gareewwan waraanaa kan beekaman keessaa Kurdishiin isa jalqabaati bara 2019 jechuudha. Yeroo kana keessatti yeroo Tarkiin waraana garee Kurdish irratti bantu ammas Ameerikaan gallakkisteetti kan isheen deemte. Inni biraa immoo qaama walabummaadhaan akkuma as jedhamuudhaan beekamu keessatti Faransaay akkasumas Awustiraaliyaa fi United Kingdom wajjin wal qabatee yeroon isiin pirezidaantiin Macron ambaasaadar ishii yeroo isaan Awustiraaliyaa keessaas waaman Awustiraaliyaa fi akkasumas Ameerikaan illee yeroo wal gaarreeffannaa keessa seenaniin kan isheen ture. Yeroo kanallee filariitiin ishii dabaleeti kan inni ture akkasumas Jarmaniin wajjin wal qabatee dhimmoota garaagaraatiin Angela Merkel yeroo isaan dhimma biraatiin keessa seensanii wal dhabanii turanii garuu amma isin aangoorraati kaateetti kan isheen jirtu. Adeemsi kun hundinuu Ameerikaan kufaatii biyyoota addunyaa keessatti qabdu dabalaati kan inni dhufe. Akkuma isin kaastan dheengadda maal jedhan pirezidaantiin Joo Baayiden still nowanii fi haati manaa koos dabalannee uummata goota Awurooppaa kan ta'e uummata Yukireeniitiif waaqa kadhannaadha kan isaan jedhan. Kun maal agarsiisa sodaan isaan qaban gama biraatiin sodaan isaan qaban ammallee biyyoonni isaan gama dippiloomaasiin dura faana jira jedhan homaa baasuu akka hin dandeenye agarraa jira jechuudha. Duratti amma yeroo boru gara keettan dhufa hin goolabna sa'aatiin keenya deemaa waan jiruuf jechuudha. Asumaatti kan findhu ta'a. Keessumaati amma Ameerikaanii dhimma kana ho'isuu keessatti boba'aatti naquu keessatti dhimma Yukireeniif Raashiyaa irratti adda duree turte. Isheen amma yeroo kana gootu keessatti yeroo dura rakkoo isaanii karaa waaraa furuudhaaf yaaliin Ameerikaan taasifte jiru. Erga isaan waraanatti seenaniiti kan isheen waaqa kadhannaaf jette. Utuu biyyattiin wal waraanatti seenin waaqa kadhannaa araaramaa walitti qottaatu hin jedhin erga waraanni jalqabee booddee gara kadhannaa waaqa kadhachuutti kan isaanii dubbatan jechuudha. Egaa wanni Ameerikaa kun dubbachuu fi nama rakkisaa Ameerikaan haalli isiin wanni qabeenyi guddaan Ameerikaa ideoloojiidha baay'ee. Ideoloojii sammuusiiti qabeenyi guddaan isiin waan godhamu kamiyyuu walitti hidheetee hirdhistee baay'istee hirtee Ameerikaan fayyadaadha itti deemti. Kaayoo Ameerikaati kun.
Ideoloojiin kiyya hintu fakkeenyaaf maan argaa walitti bu'iinsa kana isaa katuudha akkuma jette pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayidenidha. Garuu dhumarra immoo harka isaanii keessaan galfan deemanii wanni isaan waraana kan ittisuu dhabanii loltoota isaanii erguu dhabanii fi faayidaa Ameerikaa waan tuqamuuf gaafa faayidaan Ameerikaa hin tuqamnetti hagati faayidaan Ameerikaa hin tuqamnetti isin harka marattee ta'uusii itti fuufaa jechuudha. Waa'ee Itoophiyaatiin wal qabate wantoota adda addaa irratti Ameerikaan harkisii hagam fadheeraa akka ta'e arginee jira. Haga ammaatti namoonni 197 Ameerikaanifamee jira. Isaan keessa namoota 57 namoota nagayaati. Gama kaaniin immoo eegdonni Zeleniskii jechuudha magaalattii keessa gadi baanii hin jiran ogaa amma lafa cicciisanii eeggataa jiran yookiin asumatti dhumna jedhaniiti taa'aa jiranii warri rukutamaa kasaan jiranii nama 11 rukutamee jira gaarota keessaa amma gama kaaniin immoo waa'ee naannoon gabbisa nukleeraa Yuukireen naannoo sun to'atamuu fi qaccee irra gahee jira akka jedhamu miidiyaaleen gabaasaa jiranii isaatiin keessa dhumatee yeroo jedhaa jiranii gabaasa kana wal qabatee yeroo adda addaatti irra deddeebiinee gabaasni ta'a. Puutiin gamma gara fuulduraatti kan inni jechaa jiru Raashiyaanii Yuukireen loltoota ishee yoo hidhannoo hiikkatan duwwaadha kan inni mareedhaaf teenyu garuu mari'anna jedhaniiti kan isaan jiran jechuudha. Egaa xireeraa miidiyaa keenya guyyaa har'aa asumarratti kan goolamnu ta'a. FIB'n egaa hundeeffama isaa waggaa lammaffaa gaafa kabajatu gammachuu guddaadhaan fiidbaakiin yookaas immoo yaadi daawwattoota keenya nuu kennan nu jajjabeessuudhaan fidee waggaa lammaan kanarraan nu ga'eeti kan inni jiru. Kana caalaa immoo FIB'n gara fuulduraatti daawwattoota isaa qabatee kan socho'u yookaas immoo caalmaatti kan hojjetu ta'a. Abbootiin qabeenyaa yookaas ispoonsaroonni adda addaa FIB wajjin gara fuulduraatti akka hojjetan asumaatiin egaa waamicha keenya kabajamuuf jaallatamoo daawwattoota keenya FIB irraa xireeraa miidiyaa keenya guyyaa har'aatiif qindeeffannee xumurree jirraan waliin turtanii waan hordoftaniif galanni keenya guddaadha. Boruma shiif abboomaa qaasoo Andaaniil Tasfaayee akkasumas immoo Oliyaad Badhaasaa gama ogummaa teeknikaatiin nu waliin ture. Torbanii walitti deebinaa nagaatti.